صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد فرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد فرقت رحمتان. Wannan deddeebi'ee si yaadachiisu, balaan Rabbii garii fuudhee garinniisu, maraa walumatti qabee dhabamsiisu, sunnaa Rabbiiti waan nama sodaachisu, isatti baqannaa najaan waa baasu, tuubatan nasuuhaan waa argachiisu, rahmata isaa keessaa yakka nuuf fadhiisu, qalbii keenya nuuf fajiisu, nuuf kenne taqwaa fi imaanii, caalaa khalqii Muhammadii nuuf ergite rahmataanii. Rabbiin balaa kana waa malee yoon buusee, zulmii biyya maraan nan gaggabaabse. Mootiin hindi ulamaa Islaamaa biyyaa baase, beekaa beekumsa isaa mataa ol nu kaase. Musliimoota biyya waraanatti yaasee, hordoftoota amantii hinduutti bobbaase. Mu'mintoota kumaatama lubbuu baase, manneen jaraa gubee biyyarraa facaase. Addunyaan dubbachuu miti yoom hasaase. Argaa dhiisee eenyu qabaase, akka waan humtuu hin ta'ini, caalaa khalaqee Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti zaban ammaa kana yakkamaadha namni Islaamummaa amannaan. Dhugaan seeyin dimokiraasii lallabamnaan faallaa Muslimootaa ta'uusaa hubannaa. Shirrii ummata Garbii ta'uu yoom dagannaa. Guutuun jaahiliyyaa nurratti wal taanaan. Dawlaan biyya Islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uun mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa, dhiisa kennumne sanaani, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقت رحمتان. ربي النبي بوسون ومال seetanii, biyya Boormaa jedhamtu yoo dhageessanii, Budahaa jedhama amantiin isaanii, Budaadha malee Budaa maaliitinni. Musliimoonni achi xiqqoodha lakkoofsaanii, gamtaan itti duule uummanni boraanni, Musliimoota bakkee tokkotti guuranii, gocha suukanneessaadhaanii fixanii kumaatamaanii, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Dhiiraa fi dubartii, manguddoo fi ilmaanii, waraanni itti marsee gubanii biddaani, hanga fi ollaatti yaa'ee kaan dhumnaanii, dubartii mujrimtitti dhamooti insaani, gochasii gammadee badhaase addunyaani. Musliimoota zabuudhaani waamamtee badhaafamuuni, jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Warri mirga namaa miidiyaa lallabuu, ummata Islaamaatiif mirgi bakka hin qabu, diiniin kun dhabamuu dhawween jarri qabu. Namaa miti amantiin urkatti dadhabu, eessatti uummanni Islaamaa nagaan qabu, dhagaan gangooba qabu, tuqeen bira dabraafanii, jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti zaban ammaa kana yakkamaadha namni Islaamummaa tamannaan, dhugaan sehiin dimokiraasiin lallabamnaan faallaa Musliimoota ta'uusaa hubannaa. Shirrii uummata Garbii ta'uu yoom daganna. Guutuun jaahiliyyaa nurratti wal taanaan, biyyoonni Islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uu mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa, dhiisa kennuufne sanaani, Jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergeete rahmataani. Balaan rabbii waa malee hin buune obboleessa, raajii diimaa ture guutuu addunyaa keessa, miidhaa musliimoota dur daran jabeessa, wayitaa jarri masjiida gubanas keessa. As qofan turre, biyyoonni waa gaggeessa, biyya islaamummaadhaan beekamtu kaleessa. Haalli inni itti jiru warra jira geessan, diigamee dhume waan hafne barbadeessan. Jabba ummata islaamaa dhageessan, hangaifee bari'uuni caalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Balaan rabbii bu'uu shakkii maalee qabna. Dulmiin jaahiliyaa daangaa dabarfannaan, fasaani dirreetti ba'ee babal'annaan, ummanni waan rabbiin ajaje dhorkamnaan, wanni rabbiin dhorkee marti hojjetamnaan, haraamna laala'ee halaal haraamumnaan, ulamoonni rabbii afaan luugamamnaan, dallansuun rabbii yaqiinaa balaan argamuuni jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyoonni islaamaa faallaa diinaa bannaan, aangoof jecha amri rabbii irraa fagaannan, aduwwi islaamaatiin harka wal qabannaan, diinii dhabamsiisuun wal gargaarsifannaan, adallahu Allahu ni agarre xiqqaannaan, faallaa diin rabbii dhaabbannaan, xiqqeenya duniyaa waddiinii caalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جال خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن يا جال خلق محمد نفرقت رحمتان. Waan biyyoonni islaamaa keessa jiru warra bara 30 asawaa raajii agarra, gocha zaalimtoota muslimootaan farra, sababni islaamummaadha hin qabu waan bira. Jaahiliyyaan marti baafidhiarra roorrifama ummataa jabeessan durirra. Nageenyu muslimootaaf itaate dharra, hayawaana mirga qaba ilma namaarra. Salphiin ummata islaamaarra duumessa irratti hafnaani jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyootiin islaamaa dabareen caccabuun islaamummaa malee dhibee biraan qabu. Diinii dhabamsiisuudha kaayyoon jarri qabu. Durirraa hangarraa kanumaaf taabu, haqqii ta'uu beeku kan hurkatti dadhabu. Kanaaf muumintoota bakka iyyuu tasabu. Waan alamni quba qabu gochaan raawwataa turani jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Yoo shakkii qabaatan dubbii kana keessa, lolli biyya islaamaa malee takkaa eessa gaggeeffame beeka? Akkuma dhageessan dhiiga kamtu bu'ee beeka biyya biroo keessa? Yookaan waliin dha'uu yookaan ofiif gaggeessan, diina maatii keessaa walitti qopheessa, meeshaadhaan gargaara rasaasa liqeessaaf. Akkuma dhagaarra geessan dagaagee har'a gahee zulmiini jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyi duraan dawlaa islaamaatiin beekame, karoora yeroo dheeraati irratti hojjetame, akka abbaan of diiguutuuf taawwitiname, mootonni aangoof jecha duwween firoome. Ummata fi gabroonfachuuf dura fi gabroome, ilmaan keessaan fikraan diinaa lallabame, ulamoonni islaamaa hidhaatti guurame, kaan du'e kaanutu jiru ukkaamame, biyyundi zulmiin dhaalame, adliin godaane dhumnaani caalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن. Jala khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نفرقت رحمتاني biyya rabaa ofiif lolee wal mancaase, gocha bineensummaa walirratti gaggeesse, wal cabsee, wal diigee, miidhee, wal balleesse, ulamoota ugguree kaanii dheedhamaase, diina gammachiisuuf garii biyya yaase, amruun bilmaaruufi buqqisee facaase, kabajaa diinii irraa kaasee aangoorra taa'uudha muraanni. Jaalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyi duraan burqaa islaamaatiin beekame seera islaamaa dhiisee jaahiliyyaan michoome. Tokko na jaan baane dabareen diigame, balaan itti arja'ee findigamee dhume. Ofiif of rukutee maaltu wal dandame, ofitti diinome, uummanni isaa dhume. Kaanutu bakkatu bareedaan nyaatame, caalaan achi buute bakki wallaalame. Kadhattuu ta'e biyya addunyaa keessa deeme, awwaan mul'ate irraan hime. Isinis argaa jirtanii, caalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقته رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقته رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقة رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقة رحمتان. Wannan deddeebi'ee si yaadachiisu, balaan rabbii garii fuudhee garinniisu, maraa walumatti qabee dhabamsiisu, sunnaa rabbiiti waan nama sodaachisu, isatti baqannaa najaan waa baasu, tuubatan nasuuhaan waa argachiisu, rahmata isaa keessaa yakka nuuf fadhiisu, qalbii keenya nuuf fajiisu, nuuf kenne taqwaa fi imaanii, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Rabbiin balaa kana waa malee yoon buuse, zulmii biyya maraan nan gaggabaabse. Mootiin hindi ulamaa islaamaa biyyaa baase, beekaa beekumsa isaa mataa ol nu kaase. Musliimoota biyya waraanatti yaase, hordoftoota amantii hinduutti bobbaase. Mu'mintoota kumaatama lubbuu baase, manneen jaraa gubee biyyarraa facaase. Addunyaan dubbachuu miti yoom hasaase. Argaa dhiisee eenyu qabaase, akka waan humtuu hin ta'ini, jaalaa khalaqee Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti zaban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaa tamannaan. Dhugaan seeyin dimokiraasii lallabamnaan faallaa muslimootaa ta'uusaa hubannaa. Shirri ummata qarbii ta'uu yoom dagannaa. Guutuun jaahiliyyaa nurratti waltaanaan. Dawlaan biyya islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uun mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa, dhiisa kennumne sanaani, jaalaa khalaqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقت رحمتان. ربي النبي بوسون ومال seetanii, biyya Boormaa jedhamtu yoo dhageessanii, Budahaa jedhama amantiin isaanii, Budaadha malee Budaa maaliitinni. Muslimoonni achi xiqqoodha lakkoofsaanii, gamtaan itti duule uummanni boraanni, Muslimoota bakkee tokkotti guuranii, gocha suukanneessaadhaanii fixanii kumaatamaanii, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Dhiiraa fi dubartii, manguddoo fi ilmaanii, waraanni itti marsee guban ibiddaani, hanga fi ollaatti yaa'ee kaan dhumnaani, dubartii mujrimtitti dhamooti insaani, gochasii gammadee badhaase addunyaani. Muslimoota zabuudhaani waamamtee badhaafamuuni, jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Warri mirga namaa miidiyaa lallabuu, ummata Islaamaatiif mirgi bakka hin qabu. Diiniin kun dhabamu dhawween jarri qabu. Namaa miti amantiin urkatti dadhabu, eessatti uummanni Islaamaa nagaan qabu? Dhagaa hangan quba qabu tuqeen bira dabraafanii, jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti saban ammaa kana yakkamaadha namni Islaamummaa tamannaan, dhugaan sehiin dimokiraasiin lallabamnaan faallaa Musliimoota ta'uusaa hubannaa. Shirrii uummata Garbii ta'uu yoom daganna? Guutuun jaahiliyaa nurratti wal taanaan, biyyoonni Islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uu mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baasiyaa Maulaanaa, dhiisa kennuufne sanaani, jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Balaan Rabbii waa malee hin buune obboleessa, raajii diimaa ture guutuu addunyaa keessa, miidhaa Musliimoota dur daran jabeessa, wayitaa jarri masjiida gubanas keessa. As qofan turre, biyyoonni waa gaggeessa, biyya Islaamummaadhaan beekamtu kaleessa. Haalli inni itti jiru warra jira geessan, diigamee dhume waan hafne barbadeessan. Jabba ummata Islaamaa dhageessan, hanga ifee bari'uuni, jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Balaan Rabbii bu'uu shakkii maalee qabna. Dulmiin jaahiliyaa daangaa dabarfannaan, fasaani dirreetti ba'ee babal'annaan, ummanni waan Rabbiin ajaje dhorkamnaan, wanni Rabbiin dhorkee marti hojjetamnaan, haraamna laala'ee halaala raamumnaan, ulamoonni Rabbii afaan luugamamnaan, dallansuun Rabbii yaqiinaa balaan argamuuni, jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyoonni Islaamaa faallaa diinaa bannaan, aangoof jecha amri Rabbii irraa fagaannan, aduwwi Islaamaatiin harka wal qabannaan, diinii dhabamsiisuun wal gargaarsifannaan, adallahu Allahu ni agarre xiqqaannaan, faallaa diin Rabbii dhaabbannaan, xiqqeenya duniyaa wajjiinii, jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن، جال خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن، يا جال خلق محمد نفرقت رحمتان. Waan biyyoonni Islaamaa keessa jiru warra bara 30 asawaa raajii agarra, gocha zaalimtoota Muslimootaan farra, sababni Islaamummaadha hin qabu waan bira. Jaahiliyyaan marti baafidhiarra roorrifama ummataa jabeessan durirra. Nageenyi Muslimootaa fitaate dharra, hayawaana mirga qaba ilma namaarra. Salphiin ummata Islaamaarra duumessa irratti hafnaani, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Biyyootiin Islaamaa Dabareen caccabuun islaamummaa malee dhibee biraan qabu. Diinii dhabamsiisuudha kaayyoon jarri qabu. Durirraa hangarraa kanumaaf taabu haqqii ta'uu beeku kan hurkatti dadhabu. Kanaaf muumintoota bakkayyuu tasabu. Waan alamni quba qabu gochaan raawwataa turani caalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Yoo shakkii qabaatan dubbii kana keessa lolli biyya Islaamaa malee takkaa eessa gaggeeffame beekaa akkuma dhageessan dhiiga kamtu bu'ee beeka biyya biroo keessaa yookaan waliin dha'uu yookaan ofiif gaggeessan diina maatii keessaa walitti qopheessa meeshaadhaan gargaara rasaasa liqeessaaf akkuma dhagaarra geessan dagaagee har'a gahee zulmiini jaalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Biyyi duraan dawlaa Islaamaatiin beekame karoora yeroo dheeraati irratti hojjetame akka abbaan of diiguu tooftaa wixiname mootonni aangoof jecha duwween firoome. Ummata fi gabroonfachuuf dura fi gabroome ilmaan keessaan fikraan diinaa lallabame ulamoonni islaamaa hidhaatti guurame kaan du'e kaanutu jiru ukkaamame biyyundi zulmiin dhaalame adliin godaane dhumnaani caalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن على خلق محمد نوف رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نوف رحمتان. Biyya rabaa ofiif lolee wal mancaase gocha bineensummaa walirratti gaggeesse wal cabsee wal diigee miidhee wal balleesse ulamoota ugguree kaanii dheedhamaase diina gammachiisuuf garii biyyaa yaase amruun bilmaaruufi buqqisee facaase kabajaa diinii irraa kaasee aangoorra taa'uudha muraanni caalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Biyyi duraan burqaa islaamaatiin beekame seera islaamaa dhiisee jaahiliyyaan michoome tokko na jaan baane dabareen diigame balaan itti arja'ee findigamee dhume. Ofiif of rukutee maaltu wal dandame ofitti diinome uummanni isaa dhume kaanutu bakkatu bareedaan nyaatame caalaan achi buute bakki wallaalame. Kadhattuu ta'e biyya addunyaa keessa deeme awwaan mul'ate irraan hime. Isinis argaa jirtanii caalaa khalaqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقته رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقته رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقة رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جل خلق محمد وفرقة رحمتان. Wannan deddeebi'ee si yaadachiisu balaan rabbii garii fuudhee garinnisu maraa walumatti qabee dhabamsiisu sunnaa rabbiiti waan nama sodaachisu isatti baqannaa najaan waa baasu tuubatan nasuuhaan waa argachiisu rahmata isaa keessaa yakka nuuf fadhiisu. Qalbii keenya nuuf fajiisu nuuf kenne taqwaa fi imaanii caalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Rabbiin balaa kana waa malee yoon buuse zulmii biyya maraan nan gaggabaabse. Mootiin hindi ulamaa islaamaa biyyaa baase, beekaa beekumsa isaa mataa ol nu kaase. Musliimoota biyyaa waraanatti yaasee, hordoftoota amantii hinduutti bobbaase. Mu'mintoota kumaatama lubbuu baase, manneen jaraa gubee biyyarraa facaase. Addunyaan dubbachuu miti yoom hasaase, argaa dhiisee eenyu qabaase. Akka waan homtuu hin ta'ini caalaa khalaqee Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti saban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaa tamannaan. Dhugaan seeyin dimokiraasii lallabamnaan faallaa muslimootaa ta'uusaa hubannaa. Shirri ummata qarbii ta'uu yoom dagannaa? Guutuun jaahiliyyaa nurratti waltaanaan, dawlaan biyya islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uun mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa, dhiisa kennumne sanaani jaalaa khalaqee Muhammadiin nu ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقت رحمتان. ربي النبي بوسون وملستني بيا بورما جدمت يودا كيسني، بودها جدما منتين إساني budaadha malee budaa maaliitinni. Musliimoonni achi xiqqoodha lakkoofsaanii, gamtaan itti duule uummanni boraanni, musliimoota bakkee tokkotti guuranii, gocha suukanneessaadhaani fixanii kumaatamaani jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Dhiiraa fi dubartii, manguddoo fi ilmaanii, waraanni itti marsee guban ibiddaani. Hanga fi ollaatti yaa'ee kaan dhumnaani, dubartii mujrimtitti dhamooti insaani. Gocha sii gammadee badhaase addunyaani. Musliimoota zabuudhaani waamamtee badhaafamuuni jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Warri mirga namaa miidiyaa lallabuu ummata islaamaatiif mirgi bakka hin qabu. Diiniin kun dhabamu dhawween jarri qabu. Namaa miti amantiin urkatti dadhabu, eessatti uummanni islaamaa nagaan qabu? Dhagaan ganqooba qabu tuqeen bira dabraafanii jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti saban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaa tamannaan. Dhugaan sehiin dimokiraasiin lallabamnaan faallaa musliimoota ta'uusaa hubannaa. Shirrii uummata garbii ta'uu yoom daganna? Guutuun jaahiliyyaa nurratti wal taanaan, biyyoonni islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uu mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa, dhiisa kennuufne sanaani jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Balaan rabbii waa malee hin buune yaabboleessa, raajii diimaa ture guutuu addunyaa keessa. Miidhaa musliimoota dur daran jabeessa, wayitaa jarri masjiida gubanas keessa. As qofan turre, biyyoonni waa gaggeessa, biyya islaamummaadhaan beekamtu kaleessa. Haalli inni itti jiru warra jira geessan, diigamee dhume waan hafne barbadeessan. Jabba ummata islaamaa dhageessan, hanga ifee bari'uuni jaalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Balaan rabbii bu'uu shakkii maalee qabna. Dulmiin jaahiliyyaa daangaa dabarfannaan, fasaani dirreetti ba'ee babal'annaan, ummanni waan rabbiin ajaje dhorkamnaan, wanni rabbiin dhorkee marti hojjetamnaan, haraamna laala'ee halaala raamamnaan, ulamoonni rabbii afaan luugamamnaan. Dallansuun Rabbii yaqiinaa balaan argamuuni jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyoonni Islaamaa faallaa diinaa bannaan aangoof jecha amri Rabbii irraa fagaannan. Aduwwi Islaamaatiin harka wal qabannaan diinii dhabamsiisuun wal gargaarsifannaan. Adallahu Allahu ni agarre xiqqaannaan. Faallaa diin Rabbii dhaabbannaan xiqqeenya duniyaa wajjiinii jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جال خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن يا جال خلق محمد نفرقت رحمتان. Waan biyyoonni Islaamaa keessa jiru warraa bara 30 asawaarraa ji'a garra gocha zaalimtoota muslimootaan farraa sababni islaamummaadha hin qabu waan bira. Jaahiliyyaan marti baafidhiyaarra roorrifama ummataa jabeessan durirra. Nageenyu muslimootaaf itaate dharra hayawaana mirga qaba ilma namaarra. Salphinni ummata islaamaarraa duumessa irratti hafnaani jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Biyyootiin islaamaa dabareen caccabuun islaamummaa malee dhibee biraan qabu. Diinii dhabamsiisuudha kaayyoon jarri qabu. Durirraa hangarraa kanumaaf taabu akki ta'uu beeku kan hurkatti dadhabu. Kanaaf muumintu.